Ethio Telecom egaa future ajaa'iba qabateetiin nuuf fideetiin jira. Egaa baay'een keessan akka beektan namaaf bilbiluu yeroo barbaadan imo keessanitti telegrama keessanitti fayyadamtaniiti jechuudha kan viidiyoodhaan namaaf walii bilbiluu dandeessan. Amma immoo kanaan dura future sagaleedhaan walii bilbilaa turtan jechuudha. Amma immoo viidiyoodhaan walii bilbiluu ni dandeessanii. Akkuma asirratti argartan viidiyoodhaan wajjin haasa'uu ni dandeessa yeroo nama bilbiltan. Kanaan dura sagaleedhaan ture miti. Inni sun future ajaa'ibaa tokko ofirratti dabalatee jira. Egaa sarvisni kunis yookaan immoo tajaajilli kunis VolTE service jechuudhaan kan fidan jechuudha. Egaa biyyoota guddatan keessatti viidiyoodhaan direct waliin bilbiluun ni jira. Gara biyya keenyattis dhufeetiin jira. Yeroo muraasa rakkoofiseetiin jira. Egaa isinis bilbila keessanitti fayyadamtaniitiin yeroo nama bilbiltan jechuudha. Wi-Fi tokko yookaan immoo data tokko osoo isin hin barbaachisin yeroo nama bilbiltan viidiyoodhaan waliif bilbiluu ni dandeessanii. Akkamitti waliif bilbiluu dandeessan yookaan immoo tajaajila kana akkamitti ittiin fayyadamuu dandeessan kan jedhu tokkoffaa galmaa'uu qabdanii, lammaffaa immoo galmoon keessan xumuramuutiin qaba jechuudha. Sadaffaa irratti immoo bilbilli keessan yookaan immoo bilbila isin itti fayyadamtan tajaajila kana sappoortii gochuu qaba yookaan immoo hojjechuu qaba jechuudha. Bilbiloota muraasaa fi kan gallakkise. Egaa bilbiloota gosa gosaan jechuudha. Samsung qabate, ZTE qabate, akkanumallee iPhone, Infinix fi kan kana fakkaatan isaan kanneen irratti sappoortii godhan jechuudha tajaajila VolTE service kana jechuudha. So salphamatti Wi-Fi tokko malee akkanumallee data tokko malee bilbila keessaniin akkuma kanaan dura nama yeroo bilbiltan jechuudha salphamatti. Egaa viidiyoodhaan illee walii bilbiluu ni dandeessan. VolTE service egaa ni ilaalla viidiyoo irraa keessatti. Akkamitti galmaa'uu akka dandeessan bilbiloonni immoo VolTE service kana support gochuu danda'an eenyu kan jedhu ni ilaalla. Faayidaan irraa argattan immoo kan dabalataa yookaan immoo faayidaan isin irraa argattan ni jira. Isas wajjin kan ilaallu ta'a. Egaa yeroo nama bilbiluudhaaf keyboardii irra seentan fakkeenyaaf bilbila kan kooraan keyboardii irra seenee jira nama bilbiluu fi barbaade keyboardii yookaan immoo call phone kan jedhamu irratti ni barreessa jechuudha. Kanaan dura baay'een keessan ni beektanii ni barreessa. Ergasii immoo nama kanaaf bilbiluu yeroo barbaadetti daka kanaan asirra yeroo kilik godhe egaa seemii na filachiisa. Seemii barbaadeen nama bilbiluu fi barbaade bilbiluu ni danda'a. Amma immoo maal fide jechuudha dakalee kanarratti akkuma asirratti argartan kiyya galmaa'ee waan xumurameef VolTE service kana bilbilli kan koollee sappoortii gochuu danda'a. Akkanumallee viidiyoodhaan nama bilbiluu ni danda'a jechuudha. So mallattoo kaameraatti argama asirratti akkuma asirratti argartan isarratti kilik yeroo godhu ergasii immoo meet ka jedhu isiniif fida isinirratti yoo galmaa'in jechuudha bilbilli keessan sappoortii gochuu yoo hin dandeenye jechuudha. Kan koorratti viidiyoo kool ka jedhu fidee jira. So direct viidiyoodhaan namaaf bilbiluu ni danda'a jechuudha. Ergasii immoo lakkoofsa ni filadhaa fi direct viidiyoodhaan akkuma asirratti argartan viidiyoodhaan namaaf bilbilaatiin jira jechuudha. Egaa bifa kanaan salphamatti nama barbaadaniif bilbiluu ni dandeessanii. Akkamitti galmaa'uu dandeessan, akkamitti viidiyoodhaan waliin haasa'uu dandeessan kan jedhu ni ilaalla. Egaa ammaan booda viidiyoodhaan nama waliif bilbiluudhaaf salphamatti imoon, telegrama, bootoomii, waasappii fi kan kana fakkaatan isin hin barbaachisu. Ammaan booda bilbila keessan qofatti fayyadamtanii Wi-Fi tokko malee, data tokko malee salphamatti nama barbaadaniif viidiyoodhaan walii bilbiluu ni dandeessan. Sarvisii kana akkamitti itti fayyadamuu kan dandeessan guutuu isaa har'an ilaalla. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Umar bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa. Egaa viidiyoo keenya kanarraa keessatti salphamatti VolTE service akkamitti itti fayyadamuu dandeessan. Wi-Fi fi data tokko malee bilbila keessan qofatti fayyadamtanii viidiyoodhaan akkamitti walii bilbiluu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Bilbiloonni sappoortii gochuu danda'an VolTE service kana immoo eenyu kan jedhu isinitti agarsiisa. Faayidaan isaa immoo maalidha kan jedhu gabaabinumatti ni ilaalla. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Egaa odeeffannoowwan teekinooloojiidhaan wal qabate kamiyyuu hojiiwwan onlaayinii fi kan kana fakkaatan argachuu yoo barbaadan bakki itti argamtan bakka sirriidha. YouTube chaanaalii kana subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana immoo like, share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqabadha. Gara barnootichaatti. Egaa duraan dursitanii tajaajila VolTE service kana argachuudhaaf salphamatti jechuudha. Ethio Telecom irratti galmaa'uu qabdan. Galmaa'uudhaaf immoo lakkoofsa kanatti fayyadamtanii 8994 kan jedhamu kanarratti meeseejiidhaan ni ergitanii fi jechuudha. Akkamitti erguu fi dandeessan, akkamitti akka galmooftanii fi akkamitti fudhatama akka argattan amma isinitti agarsiisa. Nafaana tura. Egaa duraan dursitanii tajaajila kana argachuudhaaf galmaa'uu qabdan. Ethio Telecom irratti immoo galmaa'uudhaaf salphamatti gara meeseejii bakka itti ergitan aappii meeseejii jedhamu ni beeytanii meeseejii adda addaatti irratti isiniif ergamu irra ni seentan. Ergasii immoo ni galmooftan jechuudha. Tajaajila kana argachuudhaaf gara meeseejiitti erga seentanii booda egaa appilikeeshina meeseejii jedhu baay'een keessan bilbila irraa ni qabda waan ta'eef galmaa'uudhaaf salphamatti bakka meeseejii jedhamu kana irra ni seentanii. Ergasii immoo bakka meeseejii itti namaaf erguu barbaadan
irratti bakka mallattoon miseejii amma isinitti agarsiisaa jiru kanarra ni seentan. Ergasii immoo akkamitti akka galmaa'uu dandeessan isinitti agarsiisaa jechuudha. Galmaa'uudhaaf salphamatti type name, phone number or email bakka jedhutti isiniif dhufa jechuudha. New chat ka jedhu jalatti ergasii immoo asirratti lakkoofsa amma isiniif ibse kana galchitan jechuudha. 8994 jettanii. Egaa lakkoofsi kun ittiin galmooftanidha jechuudha. Ergasii immoo akkuma asirratti argartan lakkoofsa kana erga asirratti barreessitanii booda send to 8994 isiniin jedha jechuudha. Egaa jala kana irratti immoo garanatti erguudhaaf deemna waan ta'eef send to jettan asirratti erguufii deemna waan ta'eef. Ergasii immoo gara miseejiitti isin seensisa akkuma asirratti argartan bilbilli kanaadha jechuudha. Egaa asirratti 8994 ta'uu check godha. Ergasii immoo asirratti barreessitan maal jettanii VolTE jettanii barreessitan. VolTE jettanii barreessitan. Egaa salphaadha. VolTE akka iskiriin irratti isiniif barreesse kana barreessitanii ergasii immoo miseejii kana erguu dandeessan. Egaa miseejii irratti immoo haala kanaan barreessuu warroon hin beekne karaa isteeppii salphaa ittiin barreessitan isinitti agarsiisu. Bakka itti namaa bilbiltan phone application jedhamu kanarratti ni seentan. Ergasii immoo 8994 jettanii ni bilbiltan. Erga bilbiltanii booda immoo ni cuftanii erga cuftanii booda immoo as keessatti galmaa'eetiin argama jechuudha lakkoofsi kun akkuma asirratti argatan 8994 ni cuftan bilbiltanii ergasii immoo ni cuftanii daftanii jechuudha. Ergasii immoo bilbilli kun bakka itti namaaf bilbiltanii foon ka jedhamu kana keessa bakka namoonni itti bilbiltan itti galmaa'e kanarratti galmaa'e. Ergasii immoo salphamatti galmaa'uudhaaf 8994 ka jettu kanarra kilik gootan asirratti jechuudha. Ergasii immoo miseejiin jalatti isiniif dhufa akkuma asirratti argatan miseejii kan itti kanarratti aggootanii ergasii immoo direct bakkuma duratti seenee san inni fudhata jechuudha. Ergasii immoo VolTE jettanii akkuma duratti isiniif barreessitanii ergasii immoo miseejii kana ni ergitan. Miseejii immoo akkuma asirratti argatan akka isin yaadachiisuuf yookaan ergaan kun yeroo isin dhaqqabe akka isin yaadachiisuuf asirra saanduqa kanarratti kilik goosanii ergasii immoo always allow ka jettu kanarratti kilik gochuudhaan miseejii kana ni ergitan. Egaa miseejiin kun Ethio Telecom akkuma dhaqqabeen salphamatti miseejii dabalataa isiniif ergaa akkuma asirratti argatan kabajamoo maamila keenya ergaa keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Gaafiin keessan nu qaqqabeetiin jira hanga isiniif deebisunutti maaloo obsaan nu eegaa isiniin jedha. Ethio Telecom isiniin jedha. So galmee keessaniif isin galmeessanii amma direct isin galmeessanii isiniif deebisan jechuudha. Yeroo galmeessanii deebisanitti maal akka isiniin jedha wajjin ilaalla. Egaa Ethio Telecom irraa miseejiin tokko na dhaqqabee jira 8994 jedha. Egaa galmaa'ee kan turedha jechuudha. So isa keessa seenee haa ilaallu. Akkuma amma asirratti argartan VolTE eegatiin ture akkuma asirratti argartan ergaan tokko na dhaqqabee jira. Dear customer, as per your request VolTE service has been added to your service number isiniin jedha. Make sure the VolTE voice calling feature is enabled on the smartphone jedha. Egaa smartphone irratti enabled ta'ee jira. So ammaan booda maalitti fayyadamuu dandeessan jedhee jira. VolTE service kanatti fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Ammaan booda namaaf yeroo bilbilu salphamatti galmaa'eetiin jira waan ta'eef VolTE service kana argachuu ni danda'a. Yeroo namaaf bilbilu salphamatti viidiyoodhaan namaaf bilbiluu ni danda'a jechuudha. Ammaan booda Wi-Fi daataatti fayyadamuun nan barbaachisu direct yeroo namaaf bilbilu egaa salphamatti viidiyoodhaan namaaf bilbiluu ni danda'a jechuudha. Application phone jedhamu keessa seenuudhaan kan namaaf bilbiltan asirratti iskiriinii bilbila keessanii qaqqabdanii yeroo harkistan gubbaa kanarratti jechuudha. VolTE jedheetiin jalatti light one ka jedhutu argama. Akkuma asirratti argaa VolTE fayyadamuu yookaan immoo viidiyoodhaan namaaf bilbiluu ni danda'a yookaan immoo galmaa'eetiin jira jechuudha. So service kanatti fayyadamuu kan kootiif onnaa ta'uu isaa immoo ilaaluudhaaf salphamatti nama bilbiluu fi barbaadaniif ni barreessitan jechuudha. Gubbaa kanarratti nama bilbiluu fi barbaadan ni barreessitanii ergasii immoo akkuma asirratti argartan mallattoon tun isiniif dhufti. Mallattoon kaameraa kan fakkaatu kun isiniif dhufti jechuudha. Isheen kun amma sirriitti magariisa taati yoo galmooftan jechuudha yookaan immoo magariisa hin taatu. Asirratti yeroo kilik gootan immoo asirratti namoonni warroonni galmaa'in immoo meetta jedhu qofatu isiniif dhufa. Bilbiloota smartphone irratti meetta jedhu qofatu dhufa malee asirratti hin dhufu. So direct viidiyoodhaan bilbiluu yoo barbaade isatti kanatti fayyadamaa jechuudha. So akkamitti akka viidiyoodhaan fayyadamee bilbiluu danda'u immoo amma wajjin ilaalla. Egaa akkuma asirratti argartan nama barbaadanii bilbiluu yoo barbaadan immoo lakkoofsa erga barreessitanii booda kontaaktii keessan keessaa baafattanii ergasii immoo akkuma asirratti argartan jala kanarratti mallattoo kaameraatti argama isiniin jedhee jira. Mallattoo kaameraa kanarra kilik gootan maaliif sagaleedhaan hin taane waan ta'eef sagaleedhaan bilbiluu yoo barbaadan bakkuma qaraarratti mallattoo magariisa mallattoo foonii ofirraa qabdu kanarratti kilik gochuudhaan bilbiltanii asirratti mallattoo kaameraa kan addaatu isinii dhufa. Isheerra kilik gochuudhaan ergasii immoo nama barbaaduu fi bilbiluu fi barbaadan meetii itti fayyadamtanii akkamitti bilbiluu akka dandeessan kan nama waliin ruumii irratti yookaan immoo gareedhaan wajjin haasawuu akka dandeessan boodarra viidiyoo isiniif hojjedha. Asirratti immoo kan har'a isinitti agarsiisuudhaaf dhufe viidiyoo kooliidha. So viidiyoodhaan akkamitti walii bilbiluu akka dandeessanidha. Wi-Fi tokko malee daataa tokko malee jechuudha. So kaardii keessan qofa guuttachuudhaan haala kanaan walii bilbiluu ni dandeessaniif viidiyoo kool ka jettu kanarra kilik godha. Ergasii immoo nama barbaadeef seemii ni filadhaa fi egaa seemii keessan jalatti VolTE fayyadamuu keessan asirratti aad ta'a jechuudha lakkoofsi bilbilaa. Ergasii immoo nama kana filadhee
Egaa akkuma iskiriinii irratti argaatiin jirtan haala kanaan kaastanii nama isa wajjin illee wajjin haasa'uu ni dandeessanii yeroo bilbiltaniif immoo jala kanatti kan argamu mallattoon kaameraa ni argama switch ka jedhu ni argama egaa kaameraadhaan asirratti arguu dandeessanii gubbaa san irratti immoo koornaa irratti laayit ka jettu ofirraa qabdi egaa haala kanaan viidiyoodhaan namni sun isin jalaa kaasee wajjin haasa'uu ni dandeessan jechuudha egaa hedduu tokko salphaadha haala kanaan nama walii bilbiluu ni dandeessan garuu nama akkamii wajjin haasa'uu danda'a kan jedhu immoo egaa namaan haala kanaa waliin haasa'uu ni dandeessan. Egaa akkuma duraan dursee isiniif ibsuudhaaf yaale wanti asirratti hubachuu qabdan ni jira. Bilbila hunda irratti sarvisiin kun yookaan immoo tajaajilli VoLTE service jedhamu kun ni hojjeta jettan hin hojjetu. Bilbiloonni saapoortii gochuu danda'an eessaa argachuu dandeessan? Bilbiloonni hojjetan eenyu kan jedhu akkamitti ilaaluu akka dandeessan liinkii isiniif kaa'ee jira telegiraamarra achirraa argachuu dandeessan. Garuu asirratti wanti isin hubachuu qabdan viidiyoodhaan waliin haasa'uu yeroo barbaadan akkuma isin galmooftanii lakkoofsa bilbilaa keessaniin VoLTE sarvisii kana on godhatan galmooftanii Ethio Telecom irratti yeroo daataan keessan achirratti argama lakkoofsa bilbilaa ittiin galmooftaniin egaa daataa keessan achirraa argatu ergasii isin galmeessu isiniif deebisu miseejiidhaan ergasii immoo isin galmooftanii irtanii viidiyoo bilbiluu dandeessan namni isin bilbiltaniif illee VoLTE Lite sarvisii kana egaa VoLTE service kana qabaachuu qaba yookaan immoo galmaaheetiin isa on godhachuu qaba. Isin birattillee nama san birattillee namoonni lamaanuu namoota galmaahantu viidiyoo kana waliin haasa'uu danda'an malee asin viidiyoo galmooftanii service kana yoo argattan namni isin bilbiltaniif immoo service san yoo hin qabaatin yookaan immoo galmaaheetiin VoLTE service yoo hin qabaatin gonkumayyuu hin hojjetu. So kanaafiyyuu isin lamaanuu galmaa'uu qabdanii jechuudha. Akkamitti galmaa'uu dandeessan kan jedhu viidiyoo isiniif hojjedhee jira jechuudha. Dursinee ilaallee jirra akkamitti galmaa'uu akka dandeessan haala saniin galmaa'anii galmooftanii isin lamaanuu egaa wajjin haasa'uu ni dandeessanii viidiyoodhaan jechuudha. Ammaan booda Wi-Fi data jechuun isin gaafatu kaardii keessan qofa guutuudhaan haala kana walii bilbiluu dandeessan. Amma immoo dhumarratti kan isinitti agarsiisu bilbiloonni sappoortii gochuu danda'an eenyu kan jedhu ni ilaalla. Carraa kana bilbiloonni Samsungii baay'een isaanii sappoortii godhanii egaa smartphone kan jedhamu kun baay'een isaanii ni fudhatan tajaajila kana jechuudha. Amma bilbili keessan carraa kanatti akka fayyadamu yookaan immoo ni hojjetaa kan jedhu galmooftanii illee achirratti illee beekuu dandeessanii akkanumallee dursitanii weebsaayitii isaanii irra seentanii ilaaluu ni dandeessan. Bilbili keessan achi keessatti yoo argame gosa bilbiloota kanneen fa'attu tajaajila kana argachuu danda'a kan jedhu amma immoo weebsaayitii isaanii irra seennee ni ilaalla. Hanganumaatti nafaana turaadha. Egaa bilbiloonni tajaajila kan argachuu danda'an eenyu kan jedhu ilaaluudhaaf salphumatti chaanala kan telegiraamaa irra isiniif kaa'ee jira achirraa argachuu dandeessan. Chaanala kan telegiraamaa eessa arganna warroonni jettan immoo karaa salphaadhaan telegiraama irra seentanii sarchi gochuu dandeessan. Yookaan immoo isa sirrii argachuu yeroo barbaadan bakkuma viidiyoo kana itti daawwattan jechuudha. Viidiyoo kana itti daawwattan irra erga seentanii booda mallattoo V tu argama. Mallattoo V kana irra kilik gootan. Ergasii immoo mallattoon taayitilii ni argamti miti. Taayitilii kana jalatti yookaan mata duree kana irratti moor ka jettutu argama. Moor ka jettu kana irra kilik gootan. Ergasii immoo akkana keessa gasiiquudhaan akkuma asirratti argattan barreeffama kanaan jalatti moor ka jettu barreeffama xiqqaadhaan kan barraa'ee mata duree irratti kilik erga gootanii booda isarra kilik gootan. Ergasii immoo chaanala kan telegiraamaa asirra argattan jechuudha. Social media jedha. YouTube argachuudhaaf, Facebook argachuudhaaf, Telegram argachuudhaaf jedha. So Telegram ka jettu kanarratti linkii kanarratti kilik gootan. Egaa hedduu tokko salphaadha. Direct garamitti isin fudhata gara chaanala kan telegiraamaatti isin fudhata. Achirra isiniif kaa'ee jira jechuudha linkii. Ergasii immoo chaanalli telegiraamaa keessan bakka itti argamu yookaan immoo aappii telegiraamaa garaagaraa yoo qabaattan tokko ni filattaniifi jechuudha. Ergasii immoo riidaayirekt godhee chaanala kan telegiraamaa Umar miidiyaa kan jedhu sabskiraayibara 4000 ol kan qabudha. Inni sirriidha isa kanaadha isa kana fayyadamaadha achirra isiniif kaa'ee jira jechuudha. Hedduu tokko salphaadha akka haala kanaan seenuu dandeessan. Yookaan immoo telegiraamaa irra erga seentanii booda bakka sarchi baariitu argama miti bakka sarchi baarii kanarratti kilik gochuudhaan ergasii immoo sarchi gochuu dandeessan. Yuuzarneemii kanatti fayyadamtanii jechuudha. @Umar app jettanii salphumatti sarchi gochuu dandeessan. @Umar app jettan. Ergasii immoo jalqaba irratti isiniif dhufa Umar miidiyaadha sabskiraayibara 4022 irra geennetti jirra. Egaa jooyin gochuun dagatinaadha chaanala kan telegiraamaa kanarra kan sobaa jira waan ta'eef isin sirriidha. Egaa profaayiliin isaa kana fakkaata. Isa kana keessa seenuudhaan ergasii immoo asirra isiniif kaa'ee jira warroonni jooyin godhin jooyin gochuudhaan chaanala kan telegiraamaa kanarratti illee information bal'atu darbaa jira waan ta'eef. So ergasii immoo haala kanaan asirratti isiniif barreesseetiin jira bilbiloota tajaajila VoLTE service sappoortii godhan ilaaluuf jedha. Bilbiloota service kana sappoortii gochuu danda'an yookaan immoo hojjechuu danda'an ilaaluu yoo barbaadan asirratti linkii isiniif kaa'ee jira kan Ethio Telecom bilbiloota sappoortii gochuu danda'an kan galakkisee jechuudha. Linkii kanarratti kilik gochuudhaan gara weebsaayitiitti isin fudhata jechuudha. Weebsaayitii isaanii irra seentanii bilbila keessan ilaaluu ni dandeessan. Ergasii immoo value added services isiniin jedha akkuma asirratti argattan jechuudha. Keessa yeroo seentan kana fakkaata weebsaayitiin isaanii. Ergasii immoo akkana keessa gasiiquudhaan bilbiloota sappoortii gochuu danda'an.
VoLTE supported mobile models jedha. Modelii bilbiloota VoLTE service support gochuu danda'anii isiniin jedha. Akkuma asirratti agartan Samsungiin asirratti ni argama jalqaba irratti. Samsungii bilbiloonni Samsungii support gochuu ni danda'anii. Bilbiloonni kunniin jechuudha. Bilbiloota Samsungii kaataagorii jalqaba irratti kan tokko jedha asirratti. Kaataagorii jalqaba irratti sadiitu argama. Tokko, lama, sadii. So kan dabalataa ilaaluu yeroo barbaadan tokko kan jedhu fuulduratti mallattoo V'tu argama. Mallattoo V kanarra kilik gochuudhaan kaataagorii 24tu jira. Akkuma asirratti agartan kaataagorii lammaffaa keessallee seentanii sadaffaa keessallee seentanii ilaaltan. Egaa hunda isaaniiyyuu haala kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf lammaffaa jalatti kan argaman immoo bilbilli meeqa akka argamu haa ilaallu. Meeqatu argama? Sadiitu argama jechuudha. Ammas asirratti kilik gochuudhaan kaataagorii sadaffaa irratti illee bilbila argamu ilaaluu dandeessan. Asirratti illee bilbila sadiitu argama. Kaataagorii afuraffaa seentanii bilbiloota meeqa akka argaman ilaaltan jechuudha. Haala kanaan kaataagorii haga 24tu argama. Egaa haala kanaan 24ffaa irratti fakkeenyaaf bilbila lamatu argama. Egaa haala kanaan bilbila keessan amma fakkeenyaaf bilbilli Samsung Galaxy Samsung M40 5G ni argama jechuudha. So haala kanaan ilaalachuu dandeessan. Inni biraa immoo iPhone'idha. iPhone'n illee kaataagorii 12 qaba. So akkuma duratti isiniif ibse kanatti asirratti mallattoo tokko kan jettu fuulduratti kilik gochuudhaan ergasii immoo kaataagoriidhaan iPhone illee ilaaluu dandeessan. iPhone jechuudha bilbila Apple warroonni harkaa qabdan jechuudha. Akkanumallee Tecno illee haala kanaan kaataagorii meeqa akka qabu asirratti ilaaluu dandeessan. Asirratti kilik gootanii kaataagorii 2 qofa qaba Tecno jechuudha. Kan dhiyeessu Ethio Telecom waan ta'eef Tecnoon haala kanaan asirratti ilaaluu dandeessan kaataagorii 2 jechuudha. Bilbiloota gosa 6tu argama. Akkanumallee ZTE'n akkuma asirratti agartan kaataagorii isaa ilaaluu yeroo barbaadan asirratti kilik gootanii kaataagorii 5 qaba. Kaataagoriidhaan seentanii bilbila keessan ilaaluu dandeessan. Egaa akkanumallee Infinix'n ni argama. Infinix'nis asirratti kilik gochuudhaan ergasii immoo kaataagorii 3 qaba. Kaataagorii 3 nu seentanii kaataagorii jijjiiruudhaan haala kanaan ilaaluu danda'a jechuudha. Egaa bilbiloonni sappoortii gochuu danda'an Infinix'n sappoortii godha. Akkanumallee ZTE'n sappoortii godha. Tecno, Apple yookaan iPhone fi akkanumallee Samsung jechuudha. Egaa moodelii isaa asirra seentanii ilaalachuu ni dandeessan jechuudha. Bilbiloonni asirratti argaman kunniin sarvisii kana ni argatanii jechuudha. Amma immoo faayidaan sarvisii kana yookaan immoo VoLTE sarvisii kana maalidha kan jedhu haa ilaallu. Faayidaalee 3 qaban kaataagorii 3 ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa nama barbaadaniif Wi-Fi tokko malee daataa tokko malee direct kaardii keessan qofa guuttachuudhaan nama barbaadaniif bilbiluu dandeessan. Viidiyoo koolingii viidiyoodhaan waliin haasa'uu ni dandeessan. Amma mooda Imo, Telegram, WhatsApp isin hin barbaachisu jechuudha. Salphumatti kaardii keessan guuttachuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Lammaffaa irratti immoo kan isin tajaajilu maalidha? Sarvisii kana argachuun keessan bilbili keessan high quality fi sagalee fi video quality qabuuf fayyadamuudhaaf isin gargaara jechuudha. Sadaffaan immoo yeroo kanaan dura gubaa turtan jechuudha. Yeroo nama bilbilattan dafeen seenu isa kanatti yoo fayyadamtan sarvisii kanatti dafee nama barbaadan argachuu dandeessan. So faayidaalee kanneen qaban. Egaa viidiyoo keenya kanarraa keessatti gabaabinumatti waa'ee VoLTE sarvisiidha ilaalleetiin jirra. Ammaan booda viidiyoodhaan Wi-Fi tokko malee daataa tokko malee nama barbaada wajjin haasa'uu ni dandeessan. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Egaa barnoota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo biraa viidiyoo biraatiif wal argina. Hangasitti nagaa naa turaa isiniin jecha warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun irraanfatinaadha. Viidiyoo kana immoo namoota baay'ee akka dhaqqabuuf share gochuun irraanfatinaadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiif wal argina. Hangasitti nagaa naa turaa.